Godina Wallagaba Anakiramu ona Nole Jedamu Kesati Mangudon Biyabo Gamada Wirtso Jedaman Fintale Yamaratina Jefamuni Mami. Garin Fintale Yekun Jimata Derbi Ammo Sawan Jirat Tutasa Dittamata An Samusani Jiratoni FIB Timata Rijro Lalisa Alamu Garasada Tibilbile Gaba Sekendese Gaba. Ajjicha sukkandeessa golee Oromiyaa mara keessatti raawwatamaa jiru yeroo ammaa kana daanga darbuun haala sukkandeessaarra jira. Godina Wallagga Bahaa aanaa kiramu onanooleetti humnootiin Finxaaleessitoota Amaaraa kan maqaa faannoo jedhuun socho'an daangaa cabsuun Oromiyaa seenanii lubbuu namaarraa saasaan balleessaa jiraachuu fi qabeenya nama saamaa jiraachuu jiraattonni himu. Jiraattonni FIB'n dubbise akka yaada isaanii nuuf heeranitti haalli ittiin humnootiin Finxaaleessitoota Amaaraa itti lubbuu namaa balleessaa jiranii fi qabeenya namaa kanneen akka loonii saamaa jiran haala yaaddessaarra ga'uu nuuf himaniiru. FIB TV irraan bilbilaa gaazexeessaa Lalisaa Alamuun jedhama. Wallagga Bahaa aanaa kiramuuti miti? Wallagga Bahaa aanaa kiramuu keessatti gidduu kana yookaan torban darbe keessa maaltu taa'aa ture? Maaltu adeemaa ture? Akka jiraata tokkotti maal quba qabdu? Aanaa sana keessatti humnoota hidhatee adeemu. Humnoota Finxaaleeyyii Amaaraatiin uummata Oromoo irratti weeraraa saamicha lafaa qabeenya saamuu siyaasa babal'ifachuudhaan walqabatee. Uummanni jiraattonni naannoo sanaa erga qe'ee sanarraa buqqa'anii gara baatii 6-7 waliin lakkoofsifameera. Haala kanaan wal qabatee immoo ajjechaa yeroo yerootti darbee humnoota Finxaaleeyyii kanaan uummata nagaa qabu uummata naannoo sana jiraatu qotee bultoota irratti raawwatama. Bifa wal fakkaatuun guyyaa gaafa 4/7/2014 qeerroo Alamaayyoo Dassaalee jedhamu tokko irratti ajjeessaan suukkanneessaa humnoota kanaan raawwate. Humnoota Finxaaleeyyii kanaan ajjechaan qeerroo kanarratti raawwate reeffa kaasuudhaaf jecha humni hidhate qaamni mootummaa fi milishoonni gandaa deemanii reeffa sana fuudhanii. Achumaan maanguddoo gannaa naannoo 68 kan ta'an obbo Gammadaa Wirtuu kan jedhamanis milishaa ganda sanaatti reeffa sana fuudhuudhaaf qaamota hidhatan duukaa osoo socho'anii. Saawwan loonii hedduun gaafa sana humnoota kanaan saamamanii deemaniiruyyuu saawwan sana hubannaa warra uumala mucaa sanaa deemanirraa hafee yommuu deemu. Isaan irrattis ajjechaan wal fakkaataa tarkaanfii rasaasaan ajjeesuutu irratti raawwatamee qote bulaan sunis achumatti naannoo maatii isaanii irratti loon isaanii irraa fuudhanii deemanii achitti wareegamani. Mee yeroo humnootiin Finxaaleessitoota Amaaraa haala suukkanneessaa kanaan badii agarsiisa raawwatan qaamni nageenyaa isiniif birmate kan poolisii isa ta'u kan humnooti itti gaafatama kana baatan gama mootummaa naannoo Oromiyaati yookaan gama aanaatiin wanti isiniif birmatame hin jiru? Hirmaannaan ariifachiisaa lubbuu hawaasa sanaa qaqqabu hin jiru dudduubatti harkifata humni mootummaasi. Akka hin jalqabatti ni kaase naannoo sana keessa erga baatii 6-7 humnoota hidhatan 3 wayiitu socho'a. Kaawwan Finxaaleeyyii Amaaraati. Gariin qaama mootummaati. Walakkaan immoo waraana bilisummaa Oromoodha. Humnootiin Finxaaleessitoota Amaaraa kunniin loon saamanii deemanis qaamni mootummaa dirmannaa ho'aa qonnaan bultootaaf yookaas immoo jiraattota naannoo saniif kan hin taasisne ta'uu fi loon saamaman kun ammallee akkuma saamamanitti jiraachuu jiraataan kun nutti hime. Gaajjechaan kun raawwatee turee isaa gaafa sanbata duraa saalana darbe kana guyyaan meeqa akka ta'e beeku akka lakkoofsa keenyaatti sanbata duraa isa darbe kana ona kaambii jedhamu kiiramuu aanaa jala dhufanii halkan iddoo qote bulaan loonsaa hidhate. Bulchatutti hiikkatanii fi tuffii tokko malee bakka qaamni mootummaas akka hin jirretti kara ona somboo jedhamuun oofamaniiti deemani jedhama. Loowwan kun qaamni mootummaa homaa birmannaa tokko hawaasaaf agarsiisaa hin jiru. Humnoonni Finxaaleeyyii kun yoo barbaadan nama ajjeesaniiti yoo barbaadan immoo uummata rifaasisuudhaan ariyaaniiti biraa deebanii akkasiin deddeebi'aa jiru. Qaamni mootummaa birmataa hin jiruufi. Hayyee meegaa yeroo ammaa kana haallitti obbo Gammadaa Wirtuu lubbuun isaanii darbeef mootummaan waan isiniin jedhe qabaa amma yoonaatti? Gaafuma reeffi sun achi iddoo isaanitti wareegamanii haa ka'u jedhamee maatiin iyyatuyyuu qeerroo isa ganama du'e sana gumaa baasuuf jedhanii du'anii abbaa shaneedha kan ajjeese jedhanii waan qoosaa akkasiitii jira malee humnoota Finxaaleeyyii kanatti ajjecha kana raawwate jedhanii deebigaa illaatanii. Gama qaama sadaffaa sanatti sababa quba qabu isaan deebiin qajeelaan hin argamne. Naannoo illee gaaffii
keenyaaf deeggaa arganna jennee isaanii ni gaaffii akkasii hin gaafan. Dhimma kana adda baafachuudhaaf bulchaa Anaakiiramuu Kataan obbo Balaayii Dassaalenyitti deddeebine biyyaallus bilbilli isaanii akka isaan argachuu hin dandeenyetti cufameetii jira. Gama biraatiin itti gaafatamaa dhimma nageenyaa Anaakiiramuu Kataan obbo Hundarraa Bayyanaa bilbilaan argannee dhimma ajjechaa suukkanneessaa fi saamicha loonii daangaa darbee ka humnootiin finxaalessoota Amaaraa maqaa fannoon socho'an geggeessaa jiran kun maali jechuun gaafanne isaanis ammoo turtiin waliin taasisaniin haala kanaan nutti himani. TVFIB irraan isiniif bilbila. Itti gaafatamaa dhimma nageenyaa Anaakiiramuuti miti. Waa adda sinirraa baafachuuf jenneeti daqiiqaadhuma tokko nuuf laadhaati. Aanaa keessanitti rakkoon uumamee guyyaa gaafa jimaata darbe humnootiin finxaaleessitoota Amaaraa kan faannoo jedhaman namoota nagaa ajjeesuu akkasumas immoo dallaa keessaa loon nama gara 80 ta'an halkanii ooffatanii deemuu jiraattonni nuu kaasan waan kun dhugaadha. Horiin yeroo adda addaan saamama. Horii kana kan saamu immoo naannoo keenya diina karaa lama socho'u jira baa'u shanii fi shiftaa karaa finxaaleeyyii Amaara. Egaa horiin kun guyyaa kaleessaarree naannoo horii 20tti deebi'eera horii saamame kana keessa. Namni gammadaa wiirtuu jedhamu du'ee jira jaratu ajjeesee jedhanii waan sana odeeffannoon qabdanii. Inni guyyaa jimaataa miti kan inni amma torba irra darbeera qaama ajjeese qaama rukkute hin baramne. Egaa kana adda baasnee yeroo garuuraa sinii. Itti gaafatamaan dhimma nageenyaa kun osoo yaada haala kanarratti jiru qulqullinaan nu waliin turtii hin taasisin bilbila gurarratti nu cufuun deddeebisne yaalus ammoo nuuf kaasuuf eeyyamamoo hin taane. Obbo Hundarraa Bayyanaa haala itti saamichi loonii raawwatamaatii jiru akka itti gaafatamaa dhimma nageenyaa tokkotti osoo hin haaliin amananiitii jiru. Haa ta'uuti malee garuu maaliif dhimma kana itti gaafatamummaa qabdaniin hin dhaabne jennee osoo gaafataatii jirru bilbila gurarratti nu cufani.